Si galee? Okay, bakka nan deema. Eessa deema achi deema? Maal jechuu barbaadeeti? Mucaa arguchuu fi tol. Akkasumas immoo subscribe gochuu akka hin irraanfanne, like illee gochuu akka hin irraanfanne, share illee gochuu akka hin irraanfanne. Oromoowwan koo, ittiin bohaaraa, ittiin bashannanaa. Kabajamtoota hordoftoota Didaatiif, akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Ani nagaa, galata waaqa. Har'a kinoo akkatti natti bareedee dhufeera. Didaa prank tokkoon godha jedhee yaadeera. Surprise jechuufaniyyuu prank tokko godhuu yaadeera. Miina waliin ta'a. Prankiin har'a ani isa godhu tokko ajaa'iba. Inni amma rafeera. Sodaadhe garuu lapheen na rukuchaa jira. Dhugaa rabbii, lapheen na rukutaa jira. Garuu amma miin dhaga'ame jedhee yaada, garuu earphonedhaan isinitti dubbachaa jira. Prankiin ani isa gochuu yaade tokko jira. Mee kana waliin ta'a. Har'a irbaata jaalalee kiyya durii waliin nan nyaadha jedhee nan ba'a jedhee, bakka. Nan ba'a jedhee, bakka har'a wallooluun keenya waan hin hafne, garuu mee ilaallaka. Maaloo sodaadhe rabbi kana jedhaati. Bakka nagaan naa ta'a. Mee akkaman jira? Mee natti bareedeera. Meegaa kinoo kootis qabadheera. Boorsaa kiyyas qabadhee jira. Amma reeba kaasee irbaata si hojjedheera, nyaadhu jedheetanii ani alan ba'an jedhaani, waan inni jedhu hin beeku gaa. Maaloo na nyaate har'a. Gudiin kiyya har'a. Rafeera, qoy isinitti agarsiisa. Egaa kabajamtoota keenya, Didaa rafee jira, isinitti agarsiisan. Suuta jedhee isinitti agarsiisa akka inni rafee. Maaloo suuta jedhee isinitti agarsiisa qoy. Beekaatiif amma gara jagaarradhe. Jecha akka rafee hin beeku, garuu maa inni akkatti inni rafee hin beeku. Kinoo laaltanii. Baadiyyaa akkatti rafaa. Maaloo kaameraan jala akkana gara. Argitanii miti. Amma nan kaasa, bakka ga'een jedhaanii. Ani ba'uufan jedhaan bakka. Amma nan kaasaa. Inni rafeera ammasii. Maaloo baay'een rakkadhe, kaameraa bakka ol kaa'u dhabee, amma naa ta'ee jira jedhee yaada. Meeqa amma nan kaasaa. Kinu uffadhee natti bareedee jira, mee naa laala. Arra maali? Hidha. Marsee, maal taatee, maal akkatti raftaa irra garuu? Ka'ii. Ka'ii, waan asitti hin qabu, ka'ii. Maal taatee? Ka'ii mee, sin barbaada. Maaliif akkatti raftaa irra garuu? Maal hin dadhabde moo? Guyyaa mul'aa hojiirran tureyyuu baay'ee na dadhabsiisa. Bakka akkamii nara bareedeera? Sirraa bareedee maal echa deemuuf taataa? Sirraa bareedee jira. Bakka wayii deemuufan. Bakka ofii wayii deemuufani. Sa'aatiin meeqa beekteerta amma garuu? Maal, sa'aatii tokkoo fi minaamna ta'eera. Sa'a tokko. Amma sa'aatii meeqa? Ma jechuun si galee sa'aatii 2 ta'uuf ta'a. Koor. Irbaata nyaadhee dhufaa namatu nama wayitu. Qallee akkamiin natti qalladaa jirta? Kanaan dura kophaa kee baatee beektaa? Ayi beekannoo dhabe. Eessa deemuuf taata? Naan galle. Nama tokkotu irbaata na affeere. Nama tokko namni tokko maal jechuudha naan galle naa ibsime maal jechuu barbaaddeeti? Jechuun namni tokko irbaata na affeeree hiriyaa duriitu akkasii. Hiriyaa duriiti. Hiriyaa akkamiin naan galle jechuun hiriyaan kun eenyudha? Hiriyaa durii jechuun maal jechuudha? Mee sirriitti addaan naa baasi natti hime. Maal jechuu barbaadeeti? Immoo ishii yeroo kanaan akkamitti irbaata bahuu dandeessa qooyi? Sa'aatii 2 hin beektati? Maarri maal rakkoo qaba qooyi kun amma yeroo kanaan amma maal rakkoo qaba durbaata nyaadhee dhufa dunaan jette ati ani siin dhowwaa? Gowwaadhaa ati garuu rakkoo qaba jettaa? Maal rakkoo qaba maal amma yeroon beedu akka durii miti. Natti qalladaa jirta moo akkam sin? Maal asitti qallada? Eenyudha micaan? Micaan beektuu dur wajjin baranne hiriyaa duriiti bakka. Hiriyaa duriiti? Maal jechuu barbaade hiriyaa durii jechuun maal narraa dhabde qoomee natti himate? Maaltu isa walitti fide amma qo'ee irbaata nyaadhee fi irbaata si hojjedheera. Sammuun qabaa biyaan gowwaa natti fakkaate gowwaa sitti fakkaadhe? Maal gowwaadhaati qo'ee. Halkan yeroo namni micoon moo waan gowwaadhaa? Bakka gana gaggeessiti deebi gaa akkas ta'e. Egaa sun jechuun egaa shakkii qabaattee. Itaalee mate si garuu maal jechuu barbaaddeeti si? Qalbii akkanaan hin jaaladhu. Egaa maal taate ati qoyi? Qalbii akkanaan hin jaaladhu dhiisi sokki narraa. Ayi bakka mucaan egaa irraa maal rakkoo qaba qoyi ati oduu naa heeyyamti maal ta'e yoon si waan si gaafadheef moo maal niin maal yaadde ati qoyi? Mucaan abbaa warraa keeti bee sii galee? Tol naa galee bakka maal ta'a guyyaa tokko ba'ee dhufe. Ikkoo abbaa warraa keeti sii galee? Tokkoffaa halkan. Nan beeka isa. Na dhagaye qoyi. Inni jinxim jettee tokko. Tokkoffaa ani abbaa warraa keeti. Lammaffaa sa'aatii malee Beetoo hiriyaa durii tan argadhe jechuun maal jechuudha? Maal Si galee? akka hirbaa laal bakka fagoo irraayu. Egaa isa wal agarre baay'ee fagoo yeroon waan bakka dur wal agarre. Duri qilee haasa'e inni dhiise. Ati amma Maal ati nama akkana Laal, miti be maal taate ati qoyi. Tidaarii jechuun tidaarii hin beektati. Tidaarii jechuun wanta kabaja si galee afaan kana fayya qoy namoota sagalee gadi qabii sagalee kee gadi qabi nan aarsi si galee Tol maal maakatti si qoy sagalee gadi qabii sin jedha. Tidaarii jechuun wanta kabaja jireenyi duraan dabarsite isa waliin ta'uu danda'a hin beeku na dhoksitee ta'uu danda'a hin beeku garuu si galee amma ati na waliin jirta ani abbaa warraa keeti si galee Kanaafuu jechuudha sir'aata kee qabdeetoo mana kanaan baatu manuma teessa. Nan Si galee? deema. Maal jechuudha nan deema jechuun? Maal rakkoo qaba nan deema bakka nan deema. Eh? Ati maal narraa dhabde? Maalan dhabe siin jedhe bakka mucaa argadhee haan waan isa dubbisuu qaba. Waa'ee hojiis ta'uu danda'a waa'ee tarii bakka waa'ee tokkoon isa haasa'uu barbaade. Maal rakkoo qaba? Oo maal mi'a akkatti si aarsu? Baay'ee baay'ee sir'aata kee qabis siin jechaa jira. Sumatu akkatti natti aaraa jira moo? Eyyeen si galee? Maal akkatti naan loltu immoo? Sittan hima laal. Tokkoffaa wanta lama tokkoffaa halkan kanaan sa'a lamaan iraata nyaadhe jechuun wanta biraati. Lammaffaa ani abbaa manaa kee. Narraa deemi kee narraa deemi sagalee akkanaa dhaayi. Si galee? Okay, bakka nan deema. Eessa deema achi deemi. Maal jechuu barbaaddeeti? Mucaa arguchuu fi tol. Siraatii kee qabi. Nan Ani deema. barsaa cuffiidhaan akkatti si dhaala. Si galee? Kun sammuun qabdu qo'ati Bakka na dhiisi bochi. Eh? Maal boo nam nam nam. Sammuun qabdu? Bakka sokkee achi nama akkana fakkaattu. achi Asiin hin deemtu si galee? Nan deema na garta. Asiin hin deemtu wal lollaa naaf si. Boru deema. Boru eessa deemuu barbaaddeeti? Eh? Ani abbaa warraa keeti kana beekuu qabda si galee? Wanna fe yoo ta'u wanna fe yoo ta'u boru waliin haasofna malee ani abbaa warraa halkan kanaan ni deemta jedheetoo jechuudha siin eeyyamu kana beekuu qabda. Rakkoo qaba. Namicha achitti si dhobaaseetu achuma wajjin rabna achuma mee kana biraa deemna yoo siin jedhu maal jettaan? Lakka Kana beekuu qabda si galee? Mucaa inni nama akkasii moti tole. Nama akkasii miti. Dhiira dhiirri dhiira amala dhiiraan beektu ati. Siraata kee qabi ishii. Qaldii akkanaa kana hin jaaladhu ani. Maal fakkaatti tun? Sammuun qabdu qaadi. Sammuun qabdu maal rakkoon kee? Na dhiisi mucaa, nan tuqin. Tole. Maal na rukuchuudhaaf moo maal inni? Aara wanna baay'eetu sirra wanni godhaa yoo barbaadde. Ana didhaa hin beektu jechuudhaati. Amala kiyya hin beektu. Sin beekne immoo bakka sin beeku. Sirumaa sin beeku. Tole. Nama akkanaati eedaati. Si gala Eecha asiin baatettee tu. Asuma dhaabbadhu. Si gale. Baay'ee na aarsite. Bakka kootu. Ani qaldii akkanaan jaaladhu si gale. Dubbii akkanaan jaaladhu ani. Baay'ee na aarsite na gubde. Maal fakkaatee ofiisitti boo? Lamaaninyoo si hojjedheera. Maal naa hojjette? Eh? Garuu nama akkanaaf fakkaattu. Nama akkanaaf fakkaatu jechuun maal jechuudha? Bakka dhiisi bakka. Eh? Piraankuma si hojjedhe garuu nama akkanaaf fakkaattu. Ismaa. Piraankii? Uff. Anna dhuguma. Eh? Piraankii naa Ara piraankii akkanaan jaaladhu dhaqe. Bakka biraa ta'ee dhiisee si hojjedheera. Jecha gooti piraankii? Eh? Isa kanaan sitti nama eessa deemtu iyyuu turte bari narratti qolaftee deemuuf turte. Kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube kinootii akkana taanee irraa Didaan gubatee na rukutee oolee. Ara ani piraankii akkanaan jaaladhu. Arragaa piraankii kana poostii haa godhuu yaa dhiisuun beeku garuu baay'ee natti areera akkuma agartan kana na rukutee oolee anillee baay'ee rifadhee dhugaa rabbi baay'ee rifadhee na rukutee yaade. Mucaa garuu nama akkanaati ati maal taate bannaati. Amala kiyya hin beektu ati rabbi kinu baay'ee. Ara ara isaan narraa dhiisan. Qaldii ta'e yoo jiraatu qaldii akkana qalladha. Ara piraankii ara ani poostiin godhu waan akkana. Egaa amma sitti beekee bee bakka waa'ee kee Sammuu kiyya naa zoofsite rabbi kiyya sammuu kiyya. Maal ta'a amma oduu guyyaa tokko dura irbaata guyyaa tokko nyaadhee dhufe maal ta'a amma? Maal amma inni sodaa. Amala kiyya hin beektu. Ani seexana qulqulluu. Dhuguma seexanaati bakka si argee bee amma ammaa kinoo bakka amma mee kabajamtoota keenya mee maaloo wayii jedhii. Moo gonfoo. Sammuun kiyya rabbi kinoo sammuun kiyya na dhukkube rabbi kiyya. Anuu rifadhee kinoo lapheen mee duu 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 na jettaa jirti. Ashama akkam fayyaa jirtanii? Bakka dhiisee maaloo na dhiisee. Aduu biraa siifan godha rabbi kinoo sokkinarra. Ah, kinoo dhungadheera garuu mul'atu kaamericha harkaan sosoosaa waan hin jiruufu meegaa bakka mee piraankii Akkam kiyya yoo fayyaa jirtanii? jaalattanii. Dhugaa rabbi baay'ee aareetan jira. Haa ta'u kaa maal godha silaa. Galatoon lamaan.